الصيام يشفع لصاحبه يوم القيامة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. أيها الصائمون، أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Hunda dura wanni walii dhaamnu sodaa Rabbii. Gaarii dalaynee hamtuurraa fagaachuu. Sodaa Rabbii jechuun qaalii Rabbii godhuu jechuun waan Rabbiin dalagaa jee dalaguu, ta Rabbi lakkisaa jee lakkisu. أكرمكم عند الله أتقاكم. Irra caalaan namaa kan Rabbi sodaa. Bakka Rabbiin laaluutu sodaa Rabbii kana. Tanaaf sodaa Rabbii walii dhaamnaa. يوم الوداع. Guyyaan har'aa kun guyyaa dhaammannaatii. Ramadaana keessaa jummaa kana booda ka biraan dhufu. شيء تودعه. Mee maalumaan itti dhaammatta laataati? Shorbaa keeti, jimaa keeti, raahateetiin itti dhaammatta moo maaliin itti dhaammatte? Dhaammatee nu biraa gala kee akkami jetta gaame? Aboo dhaammate ga, aboo nu biraa gala keet. وأنت تودعه بالكراهة. Ammoo jibbansaan itti dhaammachuu. والسآمة. Hifachuttuu jirti. Dhiiroo, taraawiin dhaabbataanis nu fixanii, dhiiroo waa teessuman harkannu kam taane jettee jibbansaan katti dhaammachuu jirtu, dhaammate nu biraa gala keet. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارنا الله تعالى وإياكم من النار. ثم أما بعد، فيا أيها الصائمون والمعتكفون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه. فالتقوى هي محل النظر لله من العبد. أيها الصائمون، الصيام من أعظم الطاعات التي يتقرب بها إلى الله سبحانه، ويثاب المؤمن عليه ثوابا لا حدود لها، وبه تغفر الذنوب المتقدمة، وبه يباعد بين وجهه وبين النار، وبه يستحق العبد دخول الجنان من باب خاص أعدت للصائمين، وبه يفرح العبد عند لقاء ربه، وبه يفرح العبد عند لقاء ربه. الصيام يشفع لصاحبه يوم القيامة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. أيها الصائمون، أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها، أعدها الله لمن أطعم الطعام وألان الكلام وتابع الصيام وصلى بالليل والناس نيام. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, waa hunda dura wanni walii dhaamnu sodaa Rabbiiti. Lubbuu tiyyaa fi isiniifin soduma Rabbiitiin dhaama. Gaarii dalaynee hamtuurraa fagaachuu. Sodaa Rabbii jechuun qaalii Rabbii godhuu jechuun waan Rabbiin dalagaa jee dalaguu, ta Rabbi lakkisaa jee lakkisu. Kana walii dhaamna. Sodaan Rabbii kuni bakka Rabbiin laalu gabroota kee gabrootarra nu kanarraa bakki Rabbiin laalu sodaa Rabbiitii beek. Rabbiin سبحانه وتعالى guddina qaama keetiin laalu, bareedina fuula keetiin laalu, aangoo qabdaan laalu, qabeenya qabdaas hin laalu. Eenyuun na sodaataadha laala malee. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Irra caalaan namaa kan Rabbi sodaatu. Bakka Rabbiin laaluutu sodaa Rabbii kana. Tanaaf sodaa Rabbii walii dhaamnaa beek. أيها الصائمون، yaa warra soomana afaanii qabdan، yaa warra soomana jirtan، الصيام من أعظم الطاعات. Soommanni itti jirtan kun irra guddaa qaalii Rabbii godhuuti، irra guddoo xaacaat ta Rabbi ittiin dhiyaannu tani ammas galata gurguddaa daangaan qabne itti arkannu. Wanni galata gurguddaa daangaan qabne ittiin arkatanillee soommana kanaa beek. وبه تغفر الذنوب المتقدمة. Diliilee dabartellee soommana kanaan Rabbi namarraa buusa. Ramadaanni hamma Ramadaanaatti dilii idduu kanatti dalagame namarraa buusa. إذا اجتنبت الكبائر، gurguddoo yogguu irraa eeyde، zinaafaa yogguu irraa eeyde، waan nama hatu، shirkii godhuu، yakka gurguddaa kana yogguu irraa eeyde، xixiqqoo dilii sababa soommanaatiin dhiifamni ni godhama. وبه يباعد بين وجهه وبين النار. Sii fi ibidda hedduu wanni gargar fageeyfamuunis soommana kana. Soommana kanaa sii fi ibidda adda fageeysa، gaachena sii taha، sii fi ibidda hedduu dhaabbataa beek. وبه يستحق العبد دخول الجنان. Jannata seenullee gabrichi soommana kanaani haqa godhata. Hulaa kophaa takka ta Rabbii warra soommane warra soommanuuf qopheeyse sun si nagaa beek. وبه يفرح العبد عند لقاء ربه. Gaafa Rabbii keenya qunnamnellee soommana kanaani gammaduu jiraanna. Gabrichi soommana isaatti gammada. للصائم فرحتان. Namni soommanaa gammachuu lama qaba: takka yogguu faxaru، takka immoo guyyaa qiyaamaa yogguu Rabbi qunnamuu je. Soommanninii fi Quraanni namaaf magantaa seena. Soommanni abbaa soommaneef magantaa dhaabbata. Qur'aanni abbaa Qur'aana qara'eetti dalageef magantaa dhaabbata. Guyyaa qiyaamaa Rabbi dura si magantaa dhaabbatan، manguddummaa si dhaqan، diliilee teeta silaa si halaaftu "Yaa Rabbi, dhiifama godhiif" jedhanii magantaa si seenanii. Jabeeysi soommanaa fi Qur'aana. أيها الصائمون، yaa warra soommana jirtan، أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Gammada، jannata ballameeyfamtaniin gammada، jannata soommana kanaa jecha harkattaniin gammada. Jannata keeysa qallaalee jira ka wal gubbaa kani keeysisaa alaan arkamu، hoggu ala jirtu keeysisaa agartu ji. يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. Mana takkaa ati agarteen beekin qalbii teetirra sin dhufin mana jannataa sunii warra soommanaatiif jiraa barji. أعدها الله لمن أطعم الطعام. Nama miskiina nyaata nyaachiseef Rabbi qopheeyse، nama fatarsiise، ka haasaa wallee dubbii laaftuu dubbatu، nama dubbii fokkottuun dubbanne، afaanin baalagummaa kan hin haasoyne، deemaadhatee maarroojii ka namaan hin jenne، ka dubbii bareedduu dubbatu. وتابع الصيام. Soommana yogguu takka hin dhiifne، halkan salaatu leeylii kan salaatu kan hin dhiifne، nama saniif Rabbiin qopheeyse jannata isa. أيها الصائمون، فها نحن على وداع من شهرنا. Obboleeyyan Islaamaa، obboleeytii Islaamaa، nuti amma dhaammannaa kara dhaammannaa achi garagalle. Soommanni karaa dhumaa achi garagalee jira. ودعوها، itti dhaammadha، بإطعام الطعام، nyaata miskiina nyaachisuun itti dhaammadha، وإفشاء السلام، salaamtaa facaasuun، salaamtaa waliin jechuun، wal kabajuun، wal jaalachuun، wal hammachuun، walii dhiifama godhuun baatii kanatti dhaammadha. وبالاعتكاف، اعتكاف مسجد galuun، وتلاوة القرآن، قراتي قرآنا بايسون. كان النبي صلى الله عليه وسلم، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيره. نبي كenya عليه الصلاة والسلام baatii tana kurna boodaa kana ka jajjabaatu ta'e. Waan gaafa dureen jabaanne، waan 20 duraan goone kurna boodaa kana keessa godhaa beek. ويحيي الليل كله. Nabiin keenya halkan guutuu jiraachise. Kurni kun seennaan, kurni boodaa kan Ramadaanaa yogguu gahe, halkan guutuu jiraachise. Halkan irra fujechu maaliif ta'a ammoo? Zikriif ta'a, Qur'aanaaf ta'a, ibaadaaf ta'a malee qaaxiraa goggoyduun bulu, qamaatii lulluuqata irran bulu. Akka gariin namaa yaadu halkan ta'anii qamaanii lulluuqachuun qadaa hamma guyyaa nyaataa dhugaatii dhiisan san kafaluu fi halkan taa'u jirraa dhasee irra hedduun namaa wallaalaan namaa saniifiimi. Halkan wanni ta'aniif halkan kana jiraachisuuf salaataan, Qur'aanaan, du'aa'iidhaan halkan kana akka jiraachisuuf nabiin عليه الصلاة والسلام bula. Haaskaa isaallee ni dammeeyse، warra isaa beera isaa hirriibaa kaasa, "Ka'a, Rabbi kadha, ka'a, Qur'aana qara'aa" jaanii bar dhoorki haadha mana keeti. Haadha manaa fuudhi masgida geessi taraawii salaachisi. Haadha mana keetii quraana yoo beeyte qaraasisi yoo hin beeyne subhaanallah alhamdulillah akka jettu zikrii rabbi akka guddiftu goosisi malee ol deebitee gizee gaarii tana biraan rafin haaskaa kee biraan raffisin. Ayyuha saa'imuun yaa warra soommana jirtan inqadaa shahru ramadaan dhumte nu biraa baatiin ramadaanaa nu biraa dhumu jirti bar alladhii unzila fiihi alqur'aan baatiin qur'aanni keessa buufamte baatiin colleen kabajaa qabdu nu duraa dhumtee galakaati fahal qara'ata fiihi alqur'aan laata qur'aana keessa qaraate laata qur'aana marraa takkaa lamallee keessa buuftee laata keessa qur'aana heddummeeysitee inqadaa shahru ramadaan baatiin ramadaanaa si duraa galakaati fahal ahyaytahu bilcibaada ibaadaan jiraachiftee beeyta maskida deemtee ibaadaan jiraachiftee beeyta ayyuha saa'im yaa nama soommana qabdu haadaa yawmul wadaa guyyaan har'aa guyyaa dhaammannaati jummaa kana booda bar jummaan biraa dhufuun nasiiba yoo baatiin guutamtee 30 guutte malee yookaan guyyaan jummaa akka har'aa bar ciida jummata irraa kun karraa boodaatti haa beek jummanni har'aa kun jummata dhaammannaati yaa rabbi nama addunyaa irraa dhaammate nun godhini yaa rabbi nama hedduu irra deddeebifte nu godhi haadaa yawmul wadaa guyyaan har'aa kun guyyaa dhaammannaati bar ramadaana keessaa jummaa kana booda ka biraan dhufu fabi'ayyi shay'in tuwaddi'u mee maalumaan itti dhaammatta laataati shorbaa keeti jimaa keeti raahaa teetiin itti dhaammatta moo maaliin itti dhaammatta wa anta lam tuxsin ilayhi muddata liqaama hamma ammaa dura ture kana gamasaan tolleeti qaraatii quraanaan heddummeeysine salaata dhaabbachuun guddifne mee maalumaan itti dhaammachuu jirta laata وأنت تود وبأي وجه تقول الوداع dhaammate dhaammate nu biraa gala kee akkami jetta gaame aboo dhaammate ga aboo nu biraa gala keet وأنت تودعه بالكراهة ammoo jibbansaan itti dhaammachuu jirta ammoo jibbu jibbuttuu jirta wasa'aamati hifachuttuu jirta dhiiroo taraawwiin nu fixani dhaabbataanis nu fixani dhiiroo waa teessuman harkan nu kam taane jettee jibbansaan katti dhaammachuu jirtu dhaammate nu biraa gala keet ka guyyaa kana taraa meeqa sa'aa laaltu aduun tun nurraan dhiitu laata jettee aboo arra aduun dhihuun deemtu ka'ettu kani tursiifattee soommana jibbitu aboo dhaammatee nu biraa ka'e jettaa hubar وكيف تفرح بالرحيل si biraa deemuu kanatti akkami gammadde وكيف تفرح بالرحيل si biraa deemuuf akkami gammadde boo وهو عليك من الشاهدين بين يدي أحكم الحاكمين ani fuulduree rabbiitti ragaa si bahuu taa'u namni kun soommana nan tolchine je'ee haraam hin lakkifne je'ee ka ragaa si bahuu taa'u na keessatti hin dalaganne je'ee ka ragaa si bahuu taa'u akkamittuu deemuu isaatti gammaduu teesse mee akkamitti itti gammadda na biraa kuteette. أيها الصائمون اتقوا الله تعالى رب صداد وتداركوا ما بقي منها ميت خت خت مي دمن خت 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 مي بلتي تربانها فخت مي تربانها فخنا مي دكبدو وصلوا أرحامكم مي رحم خيسنيز متنفد نما خيسن خفر رامرتي وجرات متنفد وواسوا الأرامل والأيتام أرملا جارسن كمني dhalaa jaarsa hin qabne ta bakka jireenyaa gaarii hin qabneefis tola ooli yatiim abbaa hin qabneefis tola oola وأحيوا ليلة القدر بالعبادة ليلة القدريس هل كان ليلة القدر جراچسا عبادة خيس جراكدا فإنها خير من 1000 شهر باتيكم تكر رجالت هل كان توكي ليلة القدر جچون أما 83 في باتي أفر كنما عبادة قدتي لكاومتا هل كان سنيس جراچفدا وأخرجوا زكاة المال وزكاة الفطر زكاة هوري خيسني خامة جيس سابا دفا في الراباسة زكاة فطريتيس قبي فدا فإن الله أوجبها عليكم رب دركما قد يجر زكاة لچو زكاة هوريتيس سابي قوتو باس زكاة فطريتيس أممرا قبي سدفي ويام برو إيد جنان قلقل سنفر الراباسة فإن الله قد أوجبها عليكم جبرا لخاطر المساكين رب dirqama godhe zakkaa akka miskiinni gammaduuf jecha akka miskiinni dureessaa fi miskiinni walii hidhamaniif jecha فإذا كان يوم عيدكم guyyaan ciidaa yogguu gahe immoo فكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين guyyaa ciidaa soommanuun haraami guyyaa ciidaa immoo nyaachuun halaali nyaadhaatii dhugaa ammoo ayyaana jettanii guyyaa ciidaati jettanii nyaatan israafina nyaataa dhugaatiin qisaasina. Waan nyaattanii hin finne gad hin nannaqinaa. Qabeenya meeqaantam dirqiim hin godhinaa. Inna Allaha laa yuhibbu almusrifiin. Rabbiin warra waaqisaasu hin jaalatu. أيها الإخوة المؤمنون، إن أحسن ما يتعظ به الفهيم كلام الله العلي القدير. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، إن ربي غفور رحيم. الحمد لله، الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده، وبعد. أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، فإن طاعته أقوم وأقوى، واحذروا أسباب سخط الجبار، فإن أجسامكم على النار لا تقوى. واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم محاسبون، وعلى تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى فيه بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه، فقال جل من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين على الصهائنة المعتدين المعتلين. اللهم طالما طغوا وبغوا وأسرفوا في الطغيان، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم لا ترفع لهم في الأرض راية، واجعلهم لغيرهم عبرة وآية. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. اللهم اجعلهم كعصف مأكول. يا مجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصر المسلمين عليهم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل صيامنا صيام الصائمين، اللهم اجعل صيامنا صيام الصائمين، واجعل قيامنا قيام القائمين، وارفع درجاتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعده علينا سنينا بعد سنين، وعواما بعد العوام، في خير وعافية يا أرحم الراحمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في خير وصحة وحياة سعيدة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ول علينا خيارنا، واصرف عنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا واصرف عنا شرارنا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا ستار يا غفار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.